الزوجة الصالحة، إن الزوجة الصالحة من خير متاع الدنيا، irra caaltuu qananii jiruu duniyaati. فهي التي تكون سبب سعادة زوجها، sababa milkii jaarsaa taatu. كما أنها تعينه على الخير irratti akka isa gargaartutti، والصلاح toltu. كما يعين الصاحب الصالح صاحبه، akka gargaarutti saahibni gaariin saahiba isaadha eegaa qaalii rabbi irratti. والأمر سيان، waluma qixa. بالنسبة للمرأة، dubartii ilaaluudhaan، فخير المتاع لها، isiidhaafis qananiirraa irra caaltuun gartee qananiidhaa isiidhaafis زوج صالح uma. Dhiiraafis akkas, dhalaafis akkasuma. Haa يقدرها، زوج صالح san ka qadrii isiitti godhe، ويصونها، ka isii tiisu، ويرأف بها، ka isiif garaa laafu، ويعينها على الخير irra ka gargaaru، والصلاح irratti. وبذلك يكونان سبب السعادة لبعضهما، ee isaan lachuutu gamaa gamanaa waliif ta'an jechu، في الدنيا والآخرة sababa milkiidhaa waliif ta'an. Kana rabbiin gaarii gartee isiniif haa kennuun.